Guys, mana murtii bakakkaa waan haarayaan dhufnee jechuudha. Hamzaa koo, Hamzaa kiyya bareedaa. Mana murtii gurraachaa, gurraacha mana kan kee kanaaf tawaaquu jirta manni murtii gurraachaa. Akka itti seenaniitu lafaadha, akka itti bahan jabaadha jette. Bakakkaan ammoo akka itti seenanillee jabaa, akka itti bahanillee jabaa. Hee? Waan san ta'eefuu maasarajjaa bareedaa ka dhugaa ati kiyya ka dhugaa harkattee hin harkanne mii haga ammaa. Yaa Oromoo tiyya, haga amma duraa lakkaan kan inni as gubbaa bahee iyyee lafaan lafa. Namni yoon abbaan shirkii godhuu eegalee jaan ilma dabraa jaan, gandi ganda shirkii jaan, obboleessisaa diineen xaash. Yaa ilma saaroo, yaa Hamza, jechi haati isaa wala hululi hulul, abbaan wala laangee laaxxintii lalayaa akkaanti isin yaamu na dhaggeeffadhaa mee isin innaa jechi malkaa kanaa obboleeyyanuu abba abbaadha isin jaa. Yaa obboleeyyan kiyyaa, Allahu akbar, obboleeyyanuu abba abbaa jechiin tunuuta malkaa, jechi ummaan isaa jaarsa biraa heerumteeti saaroo jechuu, jechi isaan bitattee jechuu. Jechiin sun maqaa isaa abbaa biddeenaatiin jira jechuu. Hamzaan kiyya lakkaan lubbuu fi Hamzaan kiyya kun biyyaa bahee abbaan biddeenaati curfateen saahe, abbaan isaatillee rabbi rahmataa godhuu fi shirkiidhaan du'e. Innaa wanni shirkii kun badaadhaa beetee ifiifillee maraatanii namallee maraachanii jechuu. Hasbuun Allah, wanni nama raachisuuf hin jiru. Achumatti shirkii dalagurra waan meeqa dalaguu wayya, kan rabbiillee namaaf hin araaramne jechuu. Mucaani dhaalmaa qaba ka shirkii kan. Wallaahi wabillaahi, ummata ulumaayotaa fi gurguddaan takkaan keessan hin dhagayinaa xashmaxashii maraataa kana jechuu. Diinee keessan deemii wallaani mee, obboleessa kan kee, obboleessa kiyya shaw jee jira jaani. Abdii keessan deemii wallaani. As gubbaa teessee dhalaa takka naanahiin ol je'ee laalaa, dhalaa takkaan arrabsaa, miskiinotaan tuttuqaa, usii yuutuubii kan kee nyaadhu taa'e. Hamza yoon hin nyaanne yoo itti fufa, dubbiin itti fuftii jechuu gana laganaa. Takka jee lammaffaa, yaa obboleessa kiyya, waraqaan qabdu biyya galtu jechi biddeena abbaa biddeena keetti galta. Mee akka maataatu hisbii hojii maa waliin taane Oromoo teetii hojii. Sharmaakkeen sin baasu, yaa obboleessa kiyya. Osoo sharmaakkee diree dawaadha, ani diree dawaadha. Abbaa kan kee xintiin isaa laangee, ummaan tan tee hululi, eessa abbaa keetii diree dawaa qabdaan. An diree dawaa miti anuu, gin mudiin kiyya, istaayilii kiyya, abbaa fedhe diree dawaan sii caalaan. Gabaree namni akka kiyyaa kun haa dubbatu, baadiyyaan akka keetii kun akkamitti dubbata, ilmoo shirkiidhaan guddattee dhalatte. Lammada.